Ariyo salda biftu nanjani ana fantalli biya matara magala matara nanno ana fantalli tidu jalle dawut ibsa alata biya wallaga lultu lita wallagattu lultu warana lita ture summi bisanit ne kanina mni sagali illa dume inni bordoda dube biye nyate sabo salilubun isata rafi achiran qabson sun ittifufe gafa finfinnee deemanii 83 gullallee seennu bulyaa sanillee itti gaafatamaa waraana lixaatee waraana qabatee namni gullallee seenni isa nuti fayyaa qabna gaafa kana maddoonye anis simannaa isaanii nama seene isaanii wajji dhiyaadhe eega san boodan gullalleetti kakuu lammii seennee irbuu lammii seennee qabsoo isin asiin geessan itti cam'anutis isin gargaarra dirqama lammummaa teenyaa beenye gosaan hin qoonnu oromoo amantiin hin qoonnu kuta'an hin qoonnu gandaan hin qoonnu hooka gandaa fi kuta'an qoonnu taate lafeen jaalleewwan qabsoo oromootiif cabe na haa danqartu jennee waadaa isaanii seenne isaanii wajji. Jiloo santaallee jilootin jedhama. Waan raajii argine waan raajiiti waan takka argame hin beenne waan abashaanii takka argite hin beenne tu arra magaalaa ifinne keessatti argame. Amaalee amammoo naan jedhanii. Harargee lixarraa dhufne nuti makiinaa sadii taalee dhufne ciroorraa dhufne gammachuun haalaan haalaan gammachuun guddoo nu dhagamtee dhufne kan amna keenya uummata keenya kanaan akka wal agarru hinne dhufne dheebuu isaanii nu jira haalaan haalaan gammachuun guddoo nu dhagamtee ka dhufne. Mammoo Ibrahim Amaani maqaan kee kan ittiin beekamu. Seenaa jaalala jeneraal Waaqoo guutuu gabrummaa dandeenyu ni buqqifnaa dadhabnu ilmaan itti guddifnaa yoo saniin dadhabne dhalootaaf dabarsina jedhan san. Har'a mootu odoo dhalootaaf hin dabarsin ilmaan isaanii bilisummaa tana ifa baasuu irratti gammachuu guddaan hedduu nutti argame jira.